gaarummaa amma obboleettiin keenya tokko shanii amma sagalitti dhaggeeffadhaa soolla gargaartaa dubbisu Tiitoo tokko shanii amma sagalitti. Sababiin ani Qaareexis biyya bishaan keessaatti si hambiseef wanta toora hin qabatinaaf akka toora qabsiiftuuf mandaruma mandaratti akkuma ani si argisiisetti jaarsolii hojii waldaa geggeessuu irra akka dhaabduuf ture. Namni hojii akkasiirra dhaabatu immoo waan ittiin jedhan kan hin qabne nama haadha manaa tokkitti ijoolleensaa kan amanaman malee gadhiisitti jiraachuu isaaniitti yookiis abboomamuu diduu isaaniitiin kan hin hadheeffamin haa ta'u. Ilaaltuun hojii waldaa tokko hojii waaqayyoo in adeemsisa erga ta'e waan ittiin jedhan kan hin qabne ta'uutu sarra jira. Ofii isaa malee warra kaan kan hin gammachiifne yookiis nama dafee aaru yookiis machaa yookiis nama lola jaallatu nama bu'aa karaa dalgaa argachuu sassatu ta'uun isarra hin jiru. Nama keessummaa simachuu jaallatu, nama waan gaarii jaallatu, nama of qabu, nama qajeelaa, qullaa'aa, nama adaba qabus haa ta'u. Barsiisa sirrii sanaan gorsuu, warra isaan mormaniin immoo balleessaa isaaniitti mul'isuu akka danda'utti akka barsiisicha ofii fudhatetti dubbicha isa amanamaa sanatti jabaatee qabamuun isarra jira. Ameen. Ameen. Amma sasilaarra deebi'u xinnoo dhaggeeffadhaa. Namni ilaaltuu hojii waldaa kiristaanaa ta'uu fedhu hojii ba'eessa hawwaa inni jedhu dubbii amanamaadha. Ilaaltuun hojii waldaa kiristaanaa waan ittiin jedhan kan hin qabne nama haadha manaa tokkitti nama dhugaatiitti of hin ganne nama of qabu nama ulfinaa nama keessummoota jaallatu nama warra kaan barsiisuu danda'u ta'utu irra jira. Nama garraami nama naga qabeessa malee nama machaa'a nama lola jaallatu hin ta'in nama horii jaallatus hin ta'in nama warra manaasaa ba'eessa godhee bulchatu ijoolleesaas ulfina hundumaan abboomamuuf kan guddisu ta'uun isarra jira. Namni akkatti warra manaasaa bulchuun beenne attamitti waldaa kiristaanaa tiif yaaduu danda'are of jajuudhaan afuufamee firdii isa kana duraa seexanatti faradametti akkan kumnetti nama dhiyoo amanee hin ta'in maqaan isaa badee kiyyoo keessatti akka hin kumnetti warra alaa biratti maqaa gaarii qabaachuu isaaf hin ta'a. Eessatti warra alaa biratti maqaa gaarii qabaachuun isaaf hin ta'a. Lakkoofsa 12 diyaaqoniin abbaa manaa haadha manaa tokko ta'uu haa ta'u. Ijoolleesaas warra manaasaas ba'eessa godhee haa bulchatu. Hin kadhannu. Dubbiin kun sagalee isa si biraa maddedha. Hafuura qulqulluu siin geggeeffamanii barreessanidha. Waan siin geggeeffamanii barreessan si malee dubbachuun hin danda'amu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin akeeka dubbichi ittiin barreeffameef yaada isaa hojii isaa jireenya waldaa kanaa keessatti akka inni raawwatuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin ittifamuu tokko malee nutti dubbadhu. Anaan yaadi, anaan ibsi, ana garbicha keessna gargaari. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Mee ameen.
waa'ee bulchiinsa waldaan keessa ture akka sanbata afuriin barsiisa minimum xinnoon ishee sanbata 4-5 dubbataa ture. Kun baay'ee beekumsaafis baay'ee nama gargaaraa mana waaqayyoo keessatti sittiin of ilaaluudhaaf warra kaan sittiin ilaaluudhaaf baay'ee nama gargaara. Seera warra Israa'el keessatti naannootti magaalaatti sadarkaa biyyaatti maanguddoonni moosifaman jiru. Maanguddoonni kun seera keessa deebii 21:18-21tti hin dubbifannu warri qabxii qabattan qabadhaa. Seera keessa deebii 21:18-21tti seera keessa deebii 22:13-21tti argitu. Maanguddoota naannaadhaaf magaalaadhaaf biyyaaf maanguddoota hin fo'atu. Isa kana akka umuriitti akka beekumsa akka wisdom isaan qabanitti filatu namoonni Israa'el keessatti jechuudha. Isaan kun maal hojiin isaanii amma du'a faraduutti seera keessa deebii 21 abbaa isaaf haadha isaaf kan hin abboomamne kan haadha isaaf abbaa isaa arrabsu maanguddoonni irratti dhuga baatuudhaan mirkaneessanii magaalaadhaa gadi baasanii dhagaan tumanii ajjeesaniidha. Kutaana nama sinii kenna. Amma du'aatti murtoo dabarsoo jechuudha. Kun maanguddoota Israa'el keessatti maanguddoota san beeknu miti. Satti siniin dhufa. Kanaaf yeroo rakkinni adda addaa ka'u yeroo dhibeen adda addaa ka'u jarreen ammaa Yihuudoota keessatti Israa'el keessatti moosifamu musliin jedhe furtuudha. Gara isa keenyaatti yommuu deebinu maanguddoo jechuun afaan warra Giriikiitiin presbyteros afaan Ingiliffaatiin presbyter isa jedhudha. Inni kun immoo presbyteros afaan warra Giriikiitiin presbyter inni jedhu immoo afaan Ingiliffadha. Kana keessa priest inni jedhu as keessaa derived ta'e. Priest inni jedhu as keessaa ba'ee jechuudha. Sagaleen kun presbyteros inni jedhu tajaajila isaanii duwwaa kan mul'isu miti. Presbyteros inni jedhu tajaajila duwwaatu hin ta'in identity isaanii karakterii isaanii kan agarsiisudha. The Greek word describes character and the identity. Adeemsa isaanii gocha isaanii kana himu kan agarsiisudha. Egaa maanguddoonni ilaaltuu episkopos jedha. Ilaaltuu isa jedhu kana episkopos abbaan gammachiis Phaaphaasii jedhanii kan lakkoofsa 12 irratti akkuma nama sii dubbise isaan kun immoo episkopos jedhanii dhuma hiikan. Sababiin isaa episkopos ilaaltuu isa jedhuti bakka bu'a. Episkopos maanguddoo dhiifama episkopos jedha diyaaqonii isa jedhu lakkoofsa 12 irratti diyaaqonii jedhanii kan afaan isa kanaan. Abbaan gammachiis garuu Phaaphaasii jedhanii kan inni kun garuu diyaaqonootadha. Okay, sadan kun egaa sadan kun maanguddoo ilaaltuu yookiin immoo episkopos diyaaqonii sadan kun hundi isaanii tajaajilaa waldaa waaqayyootii fi maanguddoota waldaa kiristaanaa kan himu kan agarsiisudha. Isaan kun egaa jiruun isaanii barsiisuu eeguu kurfeessuudha. Dhageesseetu please obbiran dabarsinaa just awake and listen. Baay'ee barbaachisaadha kun jireenya keessatti. Jiruun isaanii maal barsiisuu eeguu
ኩርፌሱ ማደራጀት ማስተማር መጠበቅ ማደራጀት ከና አላንፊ ደሚቲ ቲቶዳን አካ ወረ መጋላት ተፈን ኩርፌሰኒፍ ማንጉዶታ ይረካየደ appoint the elders seren malgodi irrakayede maanguddoota rakayede amaga macaafni qulqulluun of course waanan isinitti mee darbuu narra jiru macaafni qulqulluun filmaata maanguddootaa nutti himu. This never tells us the election, nothing at all. Election utima tuntain appoint gochun utima. Isa kana sadana do sadit argisisa me sera la kosa udubifta sera la kosa kuda tokko kuda jaaf kuda torba me dagge fadaga wansa di dubifta kete udat sera la kosa warri barrefatan kuda tokko kuda jaaf kuda torba andubisa waaqayyo yemmus museedhaan maanguddoota Israa'el keessa warra jaarsolee fi geggeessitoota sabaa ta'uun isaanis biratti beekame nama 70 walitti anaaf qabiiti gara dunkaana walga'iitti isaan geessi. Isaan si wajjin acha ayjaajjan ani dhufee achitti si wajjin nan dubbadha hafuura isa sirra jirurraas waa fuudhee isaan irra nan kaa'a ati ofii keetii kophaa kee ba'icha akka hin baannetti isaanis baachuusaa si gargaaru jedha. Ameen. Waa'ee ba'aa torbanarraa dubbanna. Har'a waa'ee ba'aatti litu. Garuu waa'ee elders maanguddoota ilaaltuu daaqunoota episkopos warra jedhaman kana achi dhufa isaanii maal jedhe Museedhaanii seera lakkoofsaa keessatti warra ati beektu jala muraa kana warra ati beektu warra ba'aa si gargaaran fidii mana qulqullummaa godoo walga'ii duranaa dhaabee achitti hafuura sirra jirurraa fuudheen isaanirra kaa isaan ba'aa si gargaaru kana torbanarraa dubbanna waa'ee ba'aa. Inni gara biraan hojii ergamootaa boqonnaa 14 isinin dubbisa 14 lakkoofsa 21-23 Phaawulosiif Barnaabaas mandaraa Deerbeetti wangeela lallabanii mana namoota baay'ee amantoota godhan eewu Phaawulosiif Barnaabaas lakkoofsa 23 ergamoonni tokkoon waldaa isaanii jaarsolii fo'anii soomanii erga kadhatanii booddee amantoota sana hundumaa harka gooftaa isaa isaan itti amananii adaraa isaan kennanidha. Mandaro Barnaabaasii Phaawulos maanguddoota fo'aniidha. Akka jedhan King James akka jedha. Listen. Lakkoofsa 23. And after they had appointed elders. Verse 23. After what? Biyya Ameerikaa jira namni maal? After they appointed the elders. They are appointing, not election. Appointing the elders. Tito tokko lakkoofsa 5-9 jira ishee jalqabaan isin dubbisa akka jedha Tiitoon lakkoofsa 5 sababiin ani qeertees biyya saba keessatti si hambiseef wanta tooran qabatin hafee akka toora qabsiiftuuf mandaraanis akkuma ani si argisiisetti jaarsolii hojii waldaa geggeessan irra akka dhaabduuf ture. Jaarsolii maal akka gootuuf warra hojii hojjetan mandaraatti akka maal gootuuf
Akkarra dhaabduuf turedha. Lakkoofsa Ingiliffi I left you behind in Crete for this reason, so that you should put in order who remained to be done, and should appoint elders in every town. Appoint elders in every town. Amaga attamitti gara filannoo tara dhufee ishee dhushe knowledge ruma afan isinitti mee darbuu barbaadeen ka nuyi waan gara biraa keessa jirraam. Amma waldaan kiristaanaa akka kanatti adeemaa dhufte gaa filannoo kan isin agartan warra buddeena hiran warra akka Istifaanos faa hojii ergamootaa boqonnaa 6 irratti filadhaa jedha waldaadhaan. Warra sin gargaara warra buddeena isinii kennan warra isin tuuwisan daaquloota filadhaa sin garuu waa'ee maanguddoota laalchisee appoint godhamu turan warra tajaajiltoota akka Barnaabaas akka Phaawulos akka silamoo agarre akka Museetiin appoint ta'u jechuudha maanguddoon. So attamitti gara filannootti dhufe reessa jedhu xinnoo ishee intiin isinii kennuudhaaf waldaan kiristaanaa amma dogoggora keessa galtutti amma dhaqanii pooppiin addoo laantummaa qabatanii qarshiidhaaf horii bu'aa adda addaa lafa qabeenya adda addaa waldaa kiristaanaa saamuu zarafuu amma isaan jalqabanitti amma gara jaarraa 9 booddee amma yeroo sanaatti inni amma wangeelli dubbatu jirura ture. Garuu 15th century yeroo Waaqayyo Luuter faa kaasee Calvin faa yeroo kaanii keessumatti Luuter namni Waaqayyo erga ka'ee booddee waldaa isaa revitalize godhe Waaqayyo hin haaresse. Protest godhanii Protestant isa jedhu Waaqayyo Luuteriin as baase. Erga yeroo sana qabee namoonni warra pooppii warra biishooppii warra gararraa jiran trust gochuu dadhaban. Sababinsaa waldaan hin xuroofte gatii ta'es hin xureessan isa booddee gaannan amma nu itti jirru kun egaa jalqabe ifaadha. Gaaffiidhaaf booddee isiniin kenna yeroo barbaaddan. Kanaaf of course ammarraatti warri meegaa cherchi geggeessan soortuun maggaaboon yookiin paastoroonni warri meegaa cherchi geggeessan har'umayyuu boordii ofuma isaaniitti filatu malee filmaanni maanguddoo warruma akka meegaa cherchi warra akka TJ faa kanaa warra akka John faa kanaa warra akka faa ta'u warra meegaa cherchi geggeessan boordii mataa isaanii kaatanii isaan geggeeffamu. Amma gara barumsichaatti isiniidha. Kiraateeriyaa maanguddummaa ilaaltu episkoopoos yookiin immoo daaquloota kiraateeriyaa isaanii ilaalla. Jarreen kana iddoo lamaanii dubbifame Tiitoodhaaf Timootewoos keessatti gara 30 olii kiraateeriyaa 30 oliitu achi keessatti caqafamee jira. Gara 30 olii hundumti isaanii barsiisa kan jedhu naqa tokkitti addoo tokkotti caqafame malee garri 30 olii ta'an kun hundumtinuu identity kaaraakterii isaanii mana Waaqayyoo keessatti warra qabaatan isaanitti quba qaba. Listen carefully. Barsiisuu inni jedhu barsiisuu nama dadda'u inni jedhu it was mentioned only one time. Inni kaan garuu kaaraakteritti identitiitti jireenya isaan jiraatan daily life keessatti waan isaan jiraatan kan agarsiisudha. Kanaaf barsiisa caalaa practical life kaaraakteriidhaan mana Waaqayyoo keessatti Kiristoosin fakkaachuutu Waaqayyo qubatti qaba. Kan Kiristoosin garuu hin jiraanne baay'ee na duukaa jirtu hundumti keessa na duukaa jirtu Kiristoosin kan lallaban garuu Kiristoosin kan hin jiraanne baay'eedha. Isan barbaadu Waaqayyo
Namicha luba tokkotu biyyuma keenya gara goda sanaatti iddoo tokkodha isinitti himuu hin barbaachisan fakkaatu. Inni kootii lama qabu isa tokko kennu san qabneef kennu jedhanii lallabu. Sagalee Waaqa hojjedha gatii ta'eef. Yohaannis cuuphaan isa kana lallaba. Inni lama qabu isa tokko hin qabneef kennu. Inni lama qabu isa tokko hin qabneef kennu jedha. Galtee kootii abbaa manaa namicha tokko kana taa'utti laatte. Maali namicha si deebi'u kun yennaan kootii keen kenneef jette. Maaliif jennaan? Maali sila nutti dhimdeeti waldaatti inni lama qabu tokko kennu jedha hatoo sadii qabda kadhaman tokko kenneef jette. Maalan koon jedheereet? Isinii galeera? Yeroo baay'ee namaaf lallamna ofiif miti. Garuu isa namaaf lallamnu jiraannee lallabuun nurra jira. Ameen ameen. Maalan jedhe? Isa namaaf lallabnu yookiin namaaf hawwinu we have to live it. Jiraachuun nurra jira. Duraan dursine jiraachuun nurra jira. Waan hin jiraanne maaliif namaaf lallabnu? Okay. Amma gaa kiraateeriyaan isaa baay'eedha. Har'a arfan shanan tokko harkasiin kaa'a. Inni jalqabaa dolachuu kan jiru kan isaan ittiin jalqabanii wanta ittiin jedhan kan hin qabneedha. Dolachuuti kanaan jalqabu. Maanguddoo waldaa maali dheedhe? Mee jedhaa hundi keessa waan ittiin jedhan kan hin qabneedha. Namni dadhabaadha. Namni in jeneraal nama foon uffatedha. Sirriidhaan nan jedhe. So Waaqayyo isa kana beeka. Maal jechuu isaatire? Namni foon uffate hundumtuu dadhabii qaba. Sagalee Waaqayyo jedhas sigaa dakkaamaa na manfasa zagaajitaalle jedha. Foon dadhabaadha hafuurri garuu kitaa qophaadha jedhe. Soomaa jechuudha ree? Maal jechuudha akka jechuun waan ittiin jedhan kan hin qabne yoo jedhu maal jechuu isaati? Nama dubbii Waaqayyoo Waaqa jiraataatti jiraatu jechuudha. Namni dubbii Waaqayyootti yeroo jiraatu yeroo hundumaa dubbiin Waaqayyoo mudaa isaa haguugaa. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Mudaa keenya kan dhossu sanuu itti jiraannu sagalee Waaqayyoo Waaqa jiraataati. Kana wangeela Yohaannis 15:3 irra ilaaluu dandeessu. Okay. Lammaffaa nama haadha manaa tokkittiidha. Nama haadha manaa meeqa? Callu beektanuu maali? Nama haadha manaa meeqa? Tokkitti tokko jedhamiti. Tokkoof tokkittiin garaagara. Tokko jedhanii maalti ta'an? Lama jedhu. Tokkitti yeroo jedhanoo end up there. Nama haadha manaa tokkitti maaliifi kan hundumaa duukaa diilii godha Waaqayyo. Waldaan kiristaanaa gaa of eeggannaa guddaa gochuutu jira. Keessumatti yeroo miseensi ishee baay'ataa deemu yeroo isheen eenyu akka ta'e itti dagattu baay'eedha waldaan kiristaanaa. Kanaa waldaan kiristaanaa kana eeggachuu qabdi. Baay'ifte maaliif dubbii Waaqayyoo kan nuun jedha? Maaliif? Misiyoononni jalqaba yeroo dhufanii wangeela lallaban biyya Itoophiyaa keessatti akkuma beektanii Oromoota gidduutti Oromoo saba keenya gidduutti baay'ata. Nama lama nama sadii fuudhu. Maaliif? Inni tokko manaa ejjetaa, inni tokko alaamee isaa hin haramaa. Jiruudhaaf jireenyaaf jedhanii kana godhu baay'eesaa. Kanaaf yeroo gooftaa fudhatanii misiyoononni isa jalqabaa baay'ee rakkatan yeroo jalqabaatti. Dandeettii warra qaban dubbii dubbachuu warra danda'an garuu haadha manaa sadii haadha manaa lama warra qabantu tureera. Rakkina isaan akka isaanitti akkaataa isaanii isa kana keessa lixee naasa'u. Garuu haadha manaa tokkitti kan barbaachisee maaliif? Maaliif? Tokkoffaa haadha manaa lama qaba yoo ta'e, sadii qaba yoo ta'e, sadaffaa lamatti achi deema yoo ta'e warri nu duukaa bu'anni warri nu dura buunee geggeessuuf jennu waan nuyi goonu godhu malee waan nuyi dubbannu godhu miti. Isinii galeera. Action is more louder than the word. Waanan godhu gootu malee caalaatti waanan dubbadhu gootu miti. Kanaaf
namootaaf egzaampilii ta'utu nurra jira jechuudha. Fakkeenya ta'utu nurra jira. Sadaffaattan darbaa sababiin isaa kan baay'ee nu tursu iddoon lamaan tokko jira. Ammayyuu qaatan ga'e fakkaata. Tokko booddee achiin ga'a. Nama dhugaatiitti of hin ganneedha. Nama maali? Maal taa'oo dhugan dhugaatii? Macaa fakkeenya 23 keessatti gara daadhii wayinii achiin ilaalineedha. Achiin millatiin achiin ilaalineedha. Yeroo dhuguutti kaatuedha. Ijji kee gara gaallamootaa laaluutti kaa'edha. Ilaa mazaziisaa laala. Yeroo dhuguutti kaatu foon kee kun dizaayirii isaa appilaayii gochuu barbaada iddoo baay'eetti. Dizaayirii qabna namni nuti keenya dizaayirii nu keessa kaa'eera Waaqayyo. Dizaayirii nu keessa jiraachuun isaa cubbuu miti. Sexual dizaayirii qabna. Eenyuun nuu kenne? Maal cal jettu sinooti? Eenyuun nuu kenne? Haloo? Eenyuun nuu kenne kan? Hunger dizaayirii qabna. Yeroo beeloftan Yesuusum jettu. Eenyuun nuu kenne kana? Waaqayyoon nuu kenne. Akkuma sila jedhe sexual desire dhaqaa baay'addaa lafa kana guutaa jedhe waan ittiin baay'annu desire isaa nu keessa kaa'e. Sexual desire. Maaltu cubbuu dharee? Beela'uutu cubbuu miti. Waaqayyoon nu keessa kaa'e. Haatanii nyaachuun garuu cubbuudha. Beela'uun cubbuu miti. Haatanii nyaachuun la sana bahutu cubbuudha. Sexual desire Waaqayyoon nuu kenne wanta qulqullaadha. Maqaan isaa ulfaatu. Ittiin horamnee, ittiin horrees, warri nu horre immoo ittiin wal horaa jiru amma. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galanni isaaf haa ta'u hin jedhe. Practically achi jirraa afaaniin garuu achi hin jirru. Maal isin? Maa sodaattu? Galateeffadhaa malee Waaqayyoo maqaan isaa ulfaatu. Kanaafi nama dhugaatiitti of hin ganneedhe. Maaliif ijji kee gara gaallamootaa laaluutti kaa'u? Dizaayirii sana appilaayi gochuudhaaf yookiin immoo nu kakaasaadha. Fachaa fakkeenya 23 keessatti Nohi erga lafti badiisaa bishaan badiisaa ta'ee booddee biyya lafaa irratti roobee booddee daadhii wayinii dhaqee dhugeedha. Erga dhugee booddee qullaa buuseedha. Pilaaniin isaa qullaa buusuudhaan miti. Pilaaniin isaa dhuguudhaaf. Garuu laalaa waa inni fidee dhufe. Mazazii isaa waa inni jireenya namaa keessa bulchu laalaa jechuukooti. Qullaa erga bu'ee booddee warri kaan achi ilaalanii qullaa isaatti haguuganiidha. Inni tokko garuu Kaam Kushaayits numa jechuudha. Inni garuu qullaa abbaa isaa argeedha. In sokka'ee na baareedha. Kanaafi maanguddoo waldaa jireenya fakkeenya ta'u hin qabu taanaan waldaa Waaqayyoo gadhiisii taati jechuudha. Waldaa Waaqayyoo stray. Nama of qabuedha. Inni arfaffaan nama of qabu. Self control. Self control. Nama of qabu. Namni hoogganaa ta'u yookiin immoo saba Waaqayyoo geggeessu of qabaa miti yoo ta'e. Inni sun yeroo dheekkamu, inni sin dheekkama yoo ta'e. Inni kun yeroo dutu, inni sin duta yoo ta'e. Who is a leader? Who is a leader? With no exemplary life. Kanaafi obsa guutuudhaan fuula Waaqayyootti jireenyi isaa develop kan godhe dubbii Waaqayyootiin kan ijaaree waldaa isaa akka ta'utti geggeessuu danda'a jechuudha. Self control. Duttuu dheekkamtuun karra Waaqayyoo bittimsiti. Yeroo namatti tufan, yeroo waan barbaadan namaan jedhan danda'u, liqimsuu danda'u. Maal gochuu danda'u? Mee liqimsuu jedhaa? Liqimsuu danda'u jechuudha.
waldaa kiristaanaa keessa iddoo baay'ee jeequmsi baay'ee jira. Ispeeshaalii diyaaspooraa kana keessa iddoo baay'ee keessumatti immoo saba keenya gidduutti. Maaliifi spiritual authority nutti masagadeen kun spiritual authority. Abboomi kanaaf magaalaa si kaa'e kana godhi itti moosisi kanaaf magaalaa si kaa'edha. Spiritual authority dha. Paulos Timootewoosin Efesoonin akka dhattee teessuun si abboomeedha. Spiritual authority. Kanaaf submitting goonuu ta'e kanaaf surrender yoon goonu ta'e Waaqayyo sabbaa hojii sanaa wajjin wal bannaa jechuudha. Not for the sake of alamu, for the sake of authority that the word, the owner of the word, God Almighty, bestow on his church. Waldaa isaa irra sakaa'e. Kanaaf of eeggachuu qabna jechuudha. Isa shanaffaa inni kun xinnoo gaachi nu bubbutaan dhaggeeffanna. Lakkoofsa sadiirra jira. Lakkoofsa sadiirra kutaa keenya keessatti lakkoofsa 3 Timootewos duraa 3 lakkoofsa 3 ilaaltuun hojii waldaa kiristaanaa waan ittiin jedhan kan hin qabne nama haadha manaa tokkitti nama dhugaatii of hin ganne nama of qabu nama ulfinaa nama keessummoota jaallatu nama warra kaan barsiisuu danda'u ta'uu isarra jira. Lakkoofsa 3 nama garraami naga qabeessas malee nama machaa nama lola jaallatus hin ta'in nama horii jaallatus hin ta'in. Nama maal jaallatu? Nama horii jaallatu hin ta'in jedhame hundi keessan. Egaa maalan isinin jedhe hunduma isaa kiraateeriyaa hunduma irratti dubbannaan 32 dha. Tootaaliin isaanii 32 addaabadhee dubbachuu hin danda'u. The most important and the most touching and what is essential to you isa ta'een keessaa fileen isitti dubbataa jira. Ganzabin የማይወድ jedha. Nama horii jaallatu hin ta'in. Attamitti barraa hin jaallataaf hin jaallatuusa ciniin ilaalamoo bamindi no min lakkaawu maal safartuunsa mana Waaqayyoo keessatti kan nu ittiin safarru amma daa dubbatameera. Safartuun kurnaffaa isaa mana Waaqayyootti hin kennaa namni sun hin kenniti obboleettiin sun. Kuni horiidhaaf jiraataaf Waaqayyoon jiraataasaa gargar baasa. Engaddaa isin kaattanii kursiin shigeens keessatti waa'een maanguddoota barbaaduu waan baay'ee akka laallu nu godhe. Nama asraata isaa continuously kennu kan jedhu kaattaniitu sin Waaqayyo sin eebbisu. Nama asraata isaa continuously every month eeggate or every 2 weeks kan ji'a lama torban lamatti fudhata kan ji'atti fudhata kan ji'a walitti qabee kennaa kan torban lamaa kenna. In kenna in kenniti kuni kan inni ittiin tilmaamamu keessaa isa hangafa godhe dubbate. Yesus Kristos horiidhaaf gooftaa lama bitamuu hin dandeessan jedhe. Seexanaaf jedhe miti. Qarshiidhaaf horiidhaaf gooftaa Waaqayyoof bitamuu hin dandeessan. Tokko tuffattanii tokkotti siquu isin gaafata. Agartee nama gooftaa isa tokkoof gugguufu waldaa Waaqayyoo irra keessee waldaa Waaqayyoo maaliin ijaara? Ibsaana maaliin kaffalta? Biildingii waldaa Waaqayyoo maal baasa? Tajaajila waldaa Waaqayyootiifis maaltu ba'a? Hoogganaan sun egaa gaaf tokko lafatti gad naqee sokkaachuudha. Jireenya isaa exemplary laayifiidhaan hin geggeessine gati ta'eef fakkeenyaan hin geggeessine gati ta'eef ofii waan hin goone waldaa irratti imply gochuu hin danda'u. He has to do himself.
I shouldn't cheat. Hatuun narra hin jiru Waaqayyoon. Inni sagolaa sagalee Waaqayyoo maal jedha? Libbe sawwaraa'uun yaa'uqaal jedha. Isa afaanii miti. Sati dubbatte miti. Libbe sawwaraa'uun waan ati dhoksite as keessa laalabbeena keessa beekanneedha. Haleluuyaa. Kanaaf isa dhoksuu hin danda'u. Miliquun hin danda'amu. Miliquun hin danda'amu Waaqayyoon. Egaa biyya kana keessatti taaksii kaffaluun baay'ee dirqama. Baay'ee dirqama biyya kana keessatti. That's serious. Taaksii kaffaluun. Namni tokko mootummaa tokko keessatti citizenii mootummaa tokko yeroo ta'u yookiin jiraataa biyya tokko yeroo ta'u biyya sana keessa kan isa teessisuu danda'u inni guddaan taaksii isaa kaffaluu danda'u. Taaksii isaan kaffalu taanaan diyaa manadhaatti darbatu. Nuyi mootummaa dukkanaa keessaa baaneedha. Kolaasaayis 1:13 mootummaa dukkanaa keessaa baanee mootummaa Waaqayyoo isa bara baraatti nu dabarseedha. Haleluuyaa. Ameen ameen. Mootummaa dukkanaa keessa erga baanee mootummaa isa bara baraatti dabarree mootummaa isa bara baraa sana keessatti citizeniidha nuyi. We are citizens. So citizenii mootummaa Waaqayyoos kiraateriyaa qaba. Kadhachuun achi keessaa tokko, dubbii Waaqayyoo dubbifachuun achi keessaa tokko kiraateriyaa mootummaa sanaati. Waaqayyoon dhaggeeffachuun, Waaqayyoon baanii galuun kiraateriyaa mootummaa sanaati. Ittaansee waan inni naa keessee 10 keessaa immoo Waaqa of kennu yookiin immoo 10tti murtoomnu waldaa Qorontosiin akka garaasaatti yaadettidha. Yaaduun garuu Yesus Kiristoos 100 keessaa 9 nuu kenne miti. Yesus Kiristoos 100 jireenya isaa nuu kenne Golgootaa irratti. Haleluuyaa. Isaan nama nu godhee as keessa nu dhaabe gumii tolootaa keessa. Ilmi Waaqayyoo lubbuu isaa nu dabarsuu isaatu gumii tolootaa keessa. Walgayii tolootaa keessa kan nu kaa'e dhiiga Yesus Kiristoos dhangala'uu isaati. Inni 100 nuu kenne. Nuun immoo 10 keessaa tokkoon ittiin ilaalamna. Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 10 qabdee yoo ilaaltanii naattani jedha Waaqayyo gooftaan maccaa'edha. Maaliin si aanne jettanii jedhe 10 keessaa tokko na dhowwattanii. Elaa gameena qoraa ilaalaa jedha Waaqayyo gooftaan maccaa'edha. Sugee daana'oon isinirraa abboomaa ittisa bantii Waaqaan isinii banaa. Mee kanaan na qorana ilaalaa jedhe. Namoonni qoran ilaaluu bira ga'uun du'a gatitti fakkaatuu fi 2,000 fudhatanii dhaqanii 200 keessaa kennuun du'atti fakkaata. Gaafa horiin nurratti moo'ee gaafa sanatti sharaattanal. Gaafa jaalalli horii nurratti moo'ee nu geggeessaa jira taanaan akka luugama fardaa ayyaana Waaqayyoo irratti sigigaanneerra jechuudha. Jaalalli horii kan hin jaallanneedhe. Tisituu waldaa kiristaanaa, eegduu waldaa kiristaanaa jaalala horiitiin kan hin qabamneedhe. Maaliin kortee ilaaltaa san amma isiniin jedhu kanaan kortee ilaalta. Kanaan ilaalama. Maal jedha sagalee Waaqayyoo jaalala horiitiin Timootewoos 6:10 jaalalli horiidha hundee ammeenyi hundumaa irraa latudha. Jaalalli horiin jedhe miti. Horii jedhe miti. Jaalalli horii hundee ammeenyi hundinuu irraa latudha. Hundeen horii jaallachuun nama keessa jira taanaan waan hundumaatu sarraa lata. Ajjeesuun isarraa lata. Dhaqanitti nuguun isarraa lata. Waan baay'eetu sarraa lata. Yihuudaan gooftaa Yesus Kiristoosiin ilma Waaqayyoo maaliin gurgure? Yeroodhuma waa'ee dabarsanii Yesuusin kennuu yeroo haasa'amutti ka'e maayidee meeqa naa laattu jedhe. Dhageessanii ammam naa laattu jedhe.
isin tan kenna ammamna laattu sin jedhe soddoma siilaan nadani agartani gaafa maariyaam Ilbaaxiroos shittoo sana cabsitee miilla sarratti dhangalaaftee rifeensa isheen taradhu maali horii ummaa badeen maal kun gurguramee hiyyeessaaf hin kennamu maali maa badeen warri kaan afaan qabatanii taa'u maa jedhe Yesuus hiyyeesson yeroo hundumaa isinii wajjin jiru lingoota dhiiftaan borooleen isheen garuu waan gaarii goorte hin dadhabsiisin jedhe Iseen du'a kootiif urgooftuu na dhibaa jirti jedhe sagalee waaqa uumaa dhagattaanse hattuu sababa tureen malee hiyyeessotaaf hoo'ee miti jedha maal sababa tureef hattuu sababa tureen malee hiyyeessotaaf hoo'ee miti jedha namni jireenya hannaatiin qabamnaan waan hundumaatu isa maraara wayyoo kuntuu kanaaf oolee wayyoo kuntuu kanaaf oolee jedha wangeela Yohaannis 12:6 dubbata sana ammas inni dubbadhe wangeela Maatewos 20:14-16 dubbata kanaafi kurnaffaan sitizinii biyya sanaa ta'uu keenya kan nuyi ittiin mirkaneessinuudha isa kanaan itti ilaalama jechuudha isinuu kaattanitti konstituushinii keessa nan kennaa warri kaadhimamtanis warri sichi kaadhimamtan gara fuulduraattis kanarraa fagaannee deemuun nurra jira ishee kanaan ilaalamuun nurra jiru maal ishee kana bukkee daaddifna maal jireenya fagaatee Yesuus Kiristoositti maxxanee nuuf kennu Waaqayyo maali maanguddoo ittiin ta'uuf jedheetan kennaa koo Kirimoo tajaajilaa waldaa ta'uufan ittiin qabatee kennaa kanarraa fagaachuu turra jira jireenyi koo fagaatee jaalala ilma Waaqayyootti maxxanee waanan godhu na goosisuu turra jira Waaqayyoon waa gargaaru kana kun jaaffaadha okay torbaffaa ishee kaa dubbadheen fixa lasiit torbaffaa sa'aatiin gadaadha beeka garuu torban kun immoo sammaa caalaa dheeraadha torbaffaa lakkoofsa 6 jira hundumti keessan Timootewoos lakkoofsa 3 dabiraka sadubbifanne 3 dheedhiifama lakkoofsa 6 akka jedha of jajuudhaan afuufamee meena booddee jedha akka kun isin keessatti hafutti isin dura bu'een jedha of jajuudhaan afuufamee firdii isa kana dura seexanatti faradametti akkan kufnetti nama dhiyoo hamanee hin ta'in okay amma gaa dubbiin kun complicated fakkaata complicated miti mee dhagaa maanguddoo waldaa ilaaltu waldaan ni ta'uudhe isa seexana isa Addaamiin Hewaaniin gowwoomsee jannata Eden keessaa baase inni maaliin kufe si'a darbatame addoo Waaqayyo kaa'ee gararraa teessoo Waaqayyoon hoogganuu barbaade kanaaf maa jedhama woordiinsaa of tuulummaa namni sin filta waldaa Waaqayyoo keessa tokkin immoo namni sin appoint gootanii firdii isa kana dura seexanni ittiin kufeen akkan qabamneef nama dhiyoo amanen hin ta'in jedhe hubartanii firdiin diiyaabiloos isatti akkan kufne jedhe firdiin isaa firdii maammame attamiiti firdii waggaa meeqaati firdiin diiyaabiloos firdii bara baraati firdii bara baraa kanatti akkan kufneef isan ittiin kufetti akka dabarfameen kennamneef innis maayin of tuulummaa firdiin isaa hoo kan bara baraa kana keessatti akka dabarfameen kennamneef jedhe namni sin kaadhimmattan nama dhiyoo amanee hin ta'in nama dhiyoo amanee hin ta'in
Maaliifii nama dhiyoo amane hin ta'in jedhe. Namni dhiyoo amane lamattaa bahe kan laalla of jajuudhaaf baay'ee salphaadha. Maaliif? Founded hin taane dubbii Waaqayyoo keessa. Namni dubbii Waaqayyootiin of ilaala gatii ta'ee fi namni suni yeroo filatamu isatti awutooriitiitti fakkaata manni Waaqayyoo keessa. Garuu maanguddummaatti dhufuun, tajaajila waldaa kiristaanaatti dhufuun, lubummaatti dhufuun garbummaadha. Gooftummaa miti. Gooftummaatti nu waama miti. Garbummaa saba Waaqayyoo akka baannuuf. Torban irraa laallasa. Kanaaf obboloota ko isatti nu waama Waaqayyo. Namni kun garuu namni dhiyoon dubbii Waaqayyootiin hin ijaaramne gatii ta'eef, dubbii Waaqayyootiin founded hin taane gatii ta'eef awutooriitiitti fakkaata. Maal jettan? Maal jette? Awutooriitii miti. Garbummaa si'an isin jedhu immoo nama hundumaatu waan barbaade raawwachiisachuu miti. Isatu saba Waaqayyoo karaa Waaqayyoo irra geggeessa jechuudha. Karaa Waaqayyoo kan itti agarsiisu sadha. Isheedha. Kanaaf namni kuni kanarra dogoggoree kan kufu akkasa godhu kan isa godhu inni guddaan dubbii Waaqayyoo wallaaluudha. Dhiyoo amane taanaan kanaa wajjin wal hin beeku. Kanaa wajjin wal hin beeku jechuun Waaqayyoo wajjin wal hin beeku jechuudha. Kana miijanee kan inni ittiin ilaalu dubbii Waaqayyoo Waaqa jiraataatiin. Ogummaa sana immoo gatii iddoo kenneef hin arganne gatii ta'eef kofuudhaaf salphaadha. Waan mana Waaqayyoo keessatti goonu, waan murtoo mana Waaqayyoo keessatti dabarsinu, ani si'a namoonni baay'iloo keenya seera keenya jedhanii nan walitti nagalanaan. Gaariidha seera qabaachuun. Mammaraan keenya inni guddaan inni aniifati ittiin geggeeffamnu maanuwaaliin jireenyaa isa jiraataa biraa madde. Isa hundinuu harka isaa keessa jiru. Afaan isaa keessa isa madde. Isa kana yeroo namni lafa kaayee isa bixxilatee fuudhee maagini faay godhu waldaa Waaqayyoo keessatti baay'ee of eeggannaa kan barbaachisudha. Seera qabaachuun gaarii dheedheedha. Kana jalatti maayedha dubbii Waaqayyoo jechuudhaan ta'an. Maayedha amma akkoo fere ce'een isinitti agarsiisaa jira. Waan Waaqayyoo jedhu waa'ee ilaaltuu, waa'ee diyaaqonii, waa'ee maanguddootaa, waa'ee maggaabii, waan macaafni qulqulluun jedhu isinitti himaa jira, isinitti agarsiisaa jira. Isinii galee kanaaf waan jedhu qaba Waaqayyo waan jedhe qaba. Life after days isa jedhu mana koo macaafni lamaan sadan tokko jira. Tokkollee Waaqayyootti dhiisee dhufe amma macaafa afurtu jira na bira. Vooliyuumiin sadii kan namoonni sadii barreessan vooliyuumii tokko irratti macaafni tokko jira. Isa bukkeetti immoo macaafni tokko jira. Nan jaalladha dubbisu. Innaa maggaabii tokkotu waa bidda keessa Si'ool keessaa iyya. Waaw jedha. Na dubartii isa beettu lafarratti isa beettutu duutee hidhattee deebitee ishedha kan dubbatu. Maal godhe gooftaan immoo maalinnoo maggaabii maal godhe luba keenya itti. Waa inni godhe sitti moo bara isaa keessatti waa inni godhe. Horii mana Waaqayyoo waan inni godhe. Saba Waaqayyoo waan inni godhe. Tokko tokkoon itti hime. Addaabadhee dubbachuun baay'ee xinnoo kan rakkisu. Kanuma yoon dubbadheen gaa gatii ta'ee afaan keessa qabadha. Itti dubbate. So we harvest, we reap what we sow. Facaafnu hundumti keenya waan irra facaafnu we reap it. Dannee riip goona hin hammanna waan anarra facaasu waan nan hammadha. It is easy to be a pastor
responsibility isa garuu the responsibility is too tough. Isin keessa namoonni baay'een lallabaan ta'inidha Yaaqoob. Firdii isa caalu akkam fudhannettidha. Ergaa Yaaqoob. Baay'een keessan barsiisaan ta'inaa jedhe. Firdii caalu fudhattu jedhe. Irraa nama dhowwaa mootti nama waamaa jira. Irraa nama dhowwaa. So waan Waaqayyo duratti fudhannu alaafinnatti itti gaafatama fudhattu hundumaatti we are responsible. To who? To him. We are responsible. Namni dalga isin hubachuu danda'a. It's okay. Namni sitti tufuu danda'a. It's okay. Waan isin hin ta'u ettan namni hin ta'a jechuu danda'a. It's okay. Still. Garuu waan goonu hundumaa akka dubbii Waaqayyoo Waaqa jiraataatti goona taanaan ifaadha jireenya keenya isa biratti. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Namni maallaan jedhaan lammaffaatti isa dhufuudha. First and foremost maayidha Waaqayyo. Maayidha Waaqayyo. Al tokko tokko si'an konkolaachisu kun yeroo hundumaa naa dhufa miti. Tu yeroo hundumaa kun na qabatee tola. Akka Yesuus Kiristoos na bukkee taa'ee banaadha balballee marcumni kun ni danaa yeroo hundumaa duwwaadha. Nan ba'aa nan galaa nan deemaa nan deebi'aa. Akka na dira taa'uttan consider godha yeroo baay'ee as a guest. Ilaallata gochuun baay'ee gaariidha mana Waaqayyoo keessatti. Kanaaf nama dhiyoo amanee hin ta'in. Firdichi maaliif kan daabiloositti ga'e fakkeeffame? Tajaajilli kun koomitimantiidha malee waamicha jireenyaa miti. Maanguddoo ta'uun it's not a call of life. It is a commitment to serve the Lord. Servicing gara biraa, life commitment, life jireenyi garuu gara biraadha. Kanaaf namni nuyi itti waamamu suni waamicha jireenyaa fudhata bitasitti waamicha commitmentiiti kan inni fudhatu. Kanaaf tunni itti gaafatama kana keessa litin taa'ee dubbii Waaqayyootiin adeemsa isaa gocha isaa raawwata isaa mazzanuu tura jira. Tilmaamuu tura jira. Who am I? Who am I? Ergaa Yaaqoob sadii tokkodhaan sila jedhe. Kanaafarraa mana Waaqayyoo keessatti jireenya akkasiitiin itti gaafatama fudhanna taanaan gooftaan hin ulfaataa nus hin kabajamnaa guyyaa dhumaatti gadi jennee gonfoo keenya harkaa fudhanna. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Ati garbicha amanamaa nanaa jedhagaa. Ati garbitti amanamtuu nanaa jedhagaa Yesuus. Garbicha amanamaa, garbitti amanamtuu. Eelaa shannatti laatte kudhanan godhee fide gooftaa. Eelaa lamanatti laatte shanan godhee dhufe gooftaa. Ati garbicha amanamaa nanaa. Ati garbitti amanamtuu nanaa. Kana gaa riizaaltiinsaa garbicha amanamaa, garbitti amanamtuu ta'u. Warra Waaqayyoof amanaman nu haa taasisu Waaqayyo. Ameen ameen. Gooftaan isa dhageenya nuuf eebbisu. Kaameeraa achumatti cufne.